Boddana hojii jijjirataniiru gara mootiin seerumaan dhalatu hin muudama male. Sagantaan kun karaa TV moo kan isiniif darbu JCP Sarchitu isiniif qopheesse. Amamoon gabaabsi. Hin jenne la. Baay'ee waan si dhibu dhagaa boraa fedhe isuma irraan boraa fedhe. Dhagaa dhaka. Dhagaa waan ta'eef jechuu barbaadu. Ulfadha. Ulfa ulfa fuudhuuf jedhu. Waa'ee gochaa keeti, waa'ee oolmaa keeti. Ankoo jedhu. Amma xumura sagantaa keenya wajjin turuu akka waan jedha. Baga. Baga geessanii wanti? Baga geessanii. Kan waan jiraatu. Jabaadhiitti sodaatiif dhaabuudha. Bara baga Yesuus dhalatu. Yesuus dhufee dhalachuun isaa baay'isee Yesuusiif guddina isaa miti xinneenya isaati male. Waaqatu nama ta'e. Teessuma irratti ni lafa dhahee. Baga dhalachuu. Isuma inni dhibu. Wanti biraatu hin danda'amu. Waan biraatu baga du'aa ka'uu gochaa keessa. Ayiga xumureera muuziqaan isaa ammaaf xumuramee jira. Albamii xumeera garuu kan naaf amma walaloo fi yeedaloo qofaadha.